wanni hundee saba kuush keessaa tokko ta'e isa duraa akka ta'e mirkaneessaniiru. Oromoon maan jedhan garaa achii dhuftee galaana diimaa dhuftee jedhan ammoo yoo Oromoon garaan diimaa dhuftu guyyaa nuun laftanarra jirru eenyuun laftan jira. Waraabessummaa siyaasa yeroo sanaatti malee uummanni keenya durumaa qabeetas ture malee godaantummaati. Waa'ee guddina uummata Oromoo qorannaan addunyaa kanarra gaba'ee jira. Warri uummata Oromoo tureessoo fi waan akkasii dubbatan waan isaanummaan uf faarsan malee qorannoon addunyaa isaan hin faarsine. Oromoon safuu qaba. Demokiraasiin akka gadaa addunyaa gubbaatti yoo dhalanne. Kanaaf guddaadha. Seera kanaan guddaadha. Oromoon durillee guddaa ammallee guddaa duranallee guddaatti jechuun. Seera kan. Oromoon duraan uummata guddaadha. Ammas uummata guddaadha. Gara duraas uummata guddaadha. Yuunaayitiing faaktar jettee faranjii. Yuunaayitiing faaktar. Yeroon kuni Oromoodhaaf yeroo haaromsaati. Sabi kuushii naannaa North East Africa dha. Isa keessa waggaa dheeraa gara sulula Abbayyaa kana qabatee, gara Sudaan kana immoo Nuubiyaa kana qabatee as keessa tamsa'ee jiraachaa akka ture seenaan sirriitti mirkaneessa. Fakkeenyaa fi The Civilization of Africa kan jedhu barreeffamni kun Professor Hirat kan jedhamu. Barreeffame waa'ee kuush sirriitti odeessa. Sabi kuush kuni eessaa dhufee eessa jiraachaa ture maal hojjechaa ture kan jedhu bara dheeraadhaaf kuush addana keessa jiraachaa turuusaa mirkaneesseera. Barreeffamni gara biraan kan Afrikaa irratti barreeffame J.D. Fage kan jedhamu qorataan biyya Ingilizii tokko. Sirriitti barreesseera waa'ee sabaaf sablammoota naannaa kana jiranii keessatti garuu sabi kuush saba bal'aadhaa fi saba hunde qabeessa naannaa kana hantureedhaa jedhee mirkaneesseera. Midhaan nyaataa oomishuudhaan saawwa horsiisuudhaan kan beekaman Itiyoophiyaan Haayilaandii keessatti jedha saba kuushidha jedha. Hundeen qaroomina aksum jedhamu saba naannaa sana jiru irratti ijaarame warri sametik jedhaman gamaa achii asa dhufan iyyuu malee mootummaa iyyuu haqabatan iyyuu malee hundeensaa jallisaa bu'uurrisaa saba kuush ta'uunsaa mirkanaa'aadha. Kanaafi qaroominni gaanfa Afrikaa keessatti argamu qaroomina kuushirraatii. Garaagarummaa gatii hin qabnee fi akka qaama kuushitti immoo Oromooni qaroomina sana keessaatii qooda qaba. Dhaloota Aksum keessaa dhaloota Kiristoos dura bara 2020 keessa mootii beekamaa tokko ture afaan Oromootiin kan beekamu jechuudha. Maqaa kabajaa mootii Fantaallee jedhama. Aksum nugusatu keessaa jechuudha. Itti aansee immoo mootii ilmi isaa Cilaaloo jedhama. Cilaaloo mootii Cilaaloo. Kun litireecharri isaanii keessaa kan dhufe kiyyaamuuti. Kitaabota isaanii kan naannoo Jabal Owaa fi Jabal Guraaraatti argame jechuun Sudaanii keessa litireecharri keessa kan turedha. Indaa'um mootiin Fantaalleen kun Sudaan irratti indaqeewwan jiran keessaa takka aanolee jedheeti ishii moggaase. Sudaan irratti muute. Maadaaf Sudaanii fi wannoon dur waliin jiraataa turte Aksum bal'aa waan turteef biyyi Itoophiyaa tun yeroo sanatti jechuudha. Aanoleen achitti muudamte maqaa kabajaa ture jechuudha. Alexander inni Giriikii duula gaggeessin wiirtuu aadaa uummata kuush kan ta'e Alexandriyaa yoggaa weeraruu qabeenya
فرونوتا أو كم كم كوشوتا كانت سمون قدان بيكم سقدان ديمقراسي قرانو الدنيا بيكم سلافا في بوسونا كان كمتو ريال أكاديمي كوشوتا سامن كيساتو أرسطوتل برسيسا ألكسندر توري كبيني سنة شما دوغوكي فلاتيت أتينيسيس فلاتي ريليم بيكم سكوشوتا سامال قدي كيا جديت أنا غريكوتا تجديت فلاتي سامي جيتشور إسا بودا بيكم سغريكوتا أولك آديمي أوروبا تجسباشي تاري غريكو رومان ولين تودان أما سامي شافي دولا بوچا قدا بيجن نوبيا كيسات كيساتو إيجيبت كيسات يجود سنة مودة أمان نكوش سوچيسا همين يكنار را سوچو آتما لفكرة سابانا وكان موكرا أفريقيا كارا كيبات سوچو آتما لفكرة بات سوچو أبتنا لفجود وري أنتروبولوجي وري أفان قراتاني وري سينا قراتاني غاف أفريقيا كان كيساتي كيساتي موزيوبيا كيساتي سابوتا غرغودا أفان غرغودا أفور دوبتان تجيرا يرانيتي بريسو إسان كوني سيمو كوشاتيك سامتيك نيلو سهاران أوموتي كنجير أمو غرا كيباكنا ورجراتاني نانا أومو كنجير أمو تورا غالچاني واي أفان ساني كنا واتمتي مال رت والفكاتا إساتي والإفينيا كابا سينات آفي موهمم ياد أميركانيسا مدسيسا يدانيسا قراتان دو كابوين يرون إلالو سبي أورومو غانفا أفريكا كانا كيساتي إسا قدى قدتشا كابني باها أفريكا كوني إثيوبيا دا بالتجة چودا بيوتا تلوان اتبايا تانيلا توولوانين أغاكو قدامان أفانا دادا لوغاو فيها دادا أوما چالوفان قدينسا تو أومامي قدينسا أفانوتا دادا تي أومان نكون كانا كيسا أومان أورومو توكو بيجان توكو سومالين توكو أفار توكو ساخون توكو أما كون أمة كوشوتاتي إتوبا يتكو قدامي أورومون دمي كوشكيسا إسا قدالا وان كوش دوبتشو يتشون وان أورومو دوبتشو يتشون أورومون أكاك آما كوشتي يرو كاباكي باتي الأنجل أوسانا سباب سبلموتي برالي جيرو أدانو توم بين أكاك آما كوشتي سوچوه يرو سانا پروفيسر إيرت كان جدامو كوني كونسوفي أورومو أكا ولت إينيك أبانيتي برئيسي تور برا ألوتا كريستوسي اندورا برا كما سديفي إباشاني اندورا جدا كونسو أورومو جدا ماني وري جراجا توراني ساهور سيساني جراجا توراني غرا دوها دوها ريفت والي جدا مكان إسا قبالا كيكو داغا وكان سلولة سنك أبتاني قد أنجلاني جدا كونسو أورومو جدا موهد أكا يونيتي توقوتي جدا أكا توقوتي أورومون سابوتا كابا باها أفريكا كيسا جيراني وجنين والتلوفينيا أفان آدا بفرر والتلوم سابودا كابا سابوتا مناوي كيسا جراتان سودان نوبيا كيسا جراتان إريترا كيسا جراتان إثيوبيا كيسا أزراتان جيبوتي سوماليا كينيا كيسا جراتان وجهين هم مركيتو واغاندا واتوسي واهوما جداميتو هم بيوتا هندرا لفاجة چودا هم مركيتو مدغاس كاركوت بفانيس عددانيس أفانيس والكيلوم سكوتا كوا كابا في باها أفريكا ومتا جراتا وجهين جيچودا أورومون جيچودا lagat ana jechun gudda afan oromo ti tana jechun atana jechun wan gudda jechun wan cima gudda balla jechun asis nanno gojjam kesa kanjuru mal haratanati haritana sun oromo dok bati anjuru oromo ta macati karaka kebatin kanjuru wora guduruti wora jawi oromo ta jawi
دوم يجاوي شمال سنجر وقدر كي ستي ورد إيروتا ورجاب يجاوي جيشو نانو سن أنجرو ورد ما تشاتي ما بار دار نانو سن مال مكان شجرمت إمي چا ورد أجرم تأميو أنا سن أججرا هر قدان لقن قدان موكينيا كي سجر لقات أنا جدام لقب قد أتلانتيك إنديان أوشين تكنغلو يجو So, amma sitti kubateeti kan jiru hormoon amma arushatti kubateeti kan jiru isaanu boorana sanyii booranaati kana dhaqxaniin laalu abbaan fe'een dandaa dhugaan jirus kana kushitik amma hormoo caldaa dhaabate kushitik ummata baay'eedha ummata garaa 25-26 kan ga'u kun hunduu indigenous populationii north east africa kana keessattu ummata durumaanu achi jiraataa ture mal akama warri seena gaballe sodaf dem katabane mata kushitik indigenous population bi yakanaati warri dhuga barreessani dhugaadaan ademani dhugaadaan intalani sabakana bekani akkanni hunde sabakush keessa tokkotae isa durakat akkatae mirkaneessani sabakush keessa yu hunde kabeessa seena kabeessa bal'inaan kan guddate institutionii adda addaa kan qabu oromooni dhalataa dachee afrikaati uumamaadha seenaa waggaa 10,000 dura warri oromoon alaa dhufe jedhu kun odoo isaan asiin dhufin dura oromoon jiraata biyya tanaa ture keessattuu gaafa baha afrikaa gadaasaa kana immoo warri kaanis qabu'edha warri kaanis qabu'edha geeda'oon qaba jedha fakkeenyaaf kuushidha sidaamaan qaba jedha sumaaleen qaba jedha gadaa kana garuu keessatti jedhaas maroom laggasee immoo yeroo barreessu waggaa 10 kan boorana keessa taa'ee barreesse suni garuu jedha keessatti oromoon gadaa haareeffachuu irratti gadaa cimfachuu irratti sabaaf sablammi hundaa caala jedha. Gadaansaa kuni beekumsaan nami gadi fageessee qorate malee hamma yoo naayyuu biran geenyee jedha. Seera dimookiraasiitiin akka inni bulaa ture namni barreessaan abbaan fedheeyyuu hamma yoo biran geenyee ani waggaa 10 qoradhe dhaloonni dhufummoo gara si'achiitti akka inni qoratu nan barbaadaa jedhee barreessa namichi kun. Heewunni Asmaroom Laggasee. Sirni gadaa sirrii ittiin bulmaata. Sirna addunyaa kan keessaa dinqisiifame ka mirgaaf dirqama lammii isaa hunda of keessaa qabu sirni yoo karaa ammayyummaan wal bir qabanii ilaalan waan kamiifiyyuu waan uummata qaanessan qabne ammayyummaa haa qabu kun cuftinuu waan guddin uummata Oromoo ibsaati. Kanaaf guddaa Seera kanaan guddaadhaan Oromoon durillee guddaa ammallee guddaa duranallee guddaatti jechuun seera kana warra seera qabu guddata. Jaarsi wayyuu seera gadaa wayyuu seera murtii wayyuu seera malkaa wayyuu seera ardaa wayyuu seera wayyuun tuqanuu seera. Aadaa ta'een lallakkinu seera aadaa seexanaan feenu seera aadaan ta'een labbaddu seera. Karaan duuchanuu aadaa. Karaan duudee aadi malee muka fuula malee jissanuu aadaa seeraan jissanii aadaa akkanuma aara addeenna kan hujjanne akkoonkoo hujjanne baddaan ciranuu aadaa. Oromoon aadaa cimaa qaba keessumattuu aadaan gadaa Oromoodhaa dhiisii Itoophiyaadhaa dhiisii addunyaa keessatti sirna. Demokiraasii jedhamu keessattu demokiraasiin akka gadaa addunyaa gubbaatti iyyuu hin dhalanne seeraan bula aadaadhaan bula qawweedhaan mata aangoon kan argamu Oromoo keessattu. Oromoon safuu qaba safuudhaan jiraata namatti hin darbu nama hin tuffatu ola deemaan tuffatu nama guddaa akka guddaatti. Maalii fi sirna gadaatiin gatii buluu fi sirna gadaa sana keessaa calaqqisa jireenyi isaa ekonoomiinsaas hawaasiisaas jechaan dinagdeensaa hawaasiisaa bahaa gallisaa
waaq akana sodaachuun achuma gadaasana keessaa madda. Uummati Oromoo uummata uumama isaan aadaa isaan mirga dhala namaatiif fula guddaa kenna jechuu hin danda'u. Seerii maan jedhaa? Seerii jabaa kaa'an laafa hanqatuu jedha. Akkas jechuun seera abba gadaatii kaa'an biyyeessa illee sunumaatti ta'a jechuudha. Sunumaatti hojjeta jechuudha. Kanaaf seerii jabaa kaa'an laafa hanqatudha. Namni nama jechuusaati bakka. Namni nama kabaja qaba namaa namummaa isaatiin seera qaba. Oromoon lolaanii lafin bulchuu Oromoon dimokiraasiin bulcha. Taa'ee arrabaan dubbatee qajeelchee seeraan bulcha. Naftanyaan nama dhiituu malee seera hin beeku seera ittiin bulan hin beeku. Kan ni beeku maani? Fa'u dhiituu. Sun dimokiraasii miti. Sun nama ijaaruu miti. Itoophiyaa ijaaruu miti. Itoophiyaa ijaaru jechuun ilmaan jala fixanii haadha ijjeessanii abbaa ijjeessanii akkasii miti. Sun dimokiraasii miti. Sun ijaaruu miti. Ijaaruun akka Oromoon gadaan bulchitu kan dimokiraasiin bulchan. Dimokiraasii jedhan dimokiraasiin akka keenya gara Oromootu dhufte dimokiraasiin. Abbaan waan fedhin ta'u seeran ta'an seeran bula. Oromoon aadaa moggaasaa qaba. Aadaa guddifachaa qaba. Uummata gara biraa hundaa wal taqabee tokko godhee ofiin deebisee qabatee tolorantiidha. Uummata lola barbaadu uummata nagaa barbaadu. Kunis Oromoo guddaa kan godhu keessa. Ofitti qabaa gadaa barsiisaa qaama isaa godhata. Moggaa isaan jira. Moggaa isaan hin guddisaa ofitti qabaa hin gurmeessaa waliin deema. Kakaadhaan deema immoo. Yeroo ofitti guddisu kana kakaa jira. Yoon du'e naa wajjin duuta. Yoon lole naa wajjin lolta. Yoon kufe naa wajjin kufta. Yoon qabaadhe yoon argadhe naa wajjin argattaa wajjin qabaadhe. Kanadha. Kana jennaan keessan deebi'u. Kakaa keessan deebi'u. Taasa. Namni karaa deemu yoo warra Oromoo dhufe. Oromoo yoo dhufanii bultiin kadhatan. Aanaan irraa hin bitatan. Aanaan itti kenna. Nam beel qabu yoo arguu nam garii dhufe gosuun feeta taatuuti horii qalaafi. Amma yoo horii qaluufi yoo inni as bulu yoo inni waan qabne in gaafata gara eessa dhuftee gaafata maan barbaadi jedhee gaafata yoo inni ammoo waan barbaadi kan itti hime horii kennanii mataa adan jedhanii ilmi tolfatanii gosuun feeta taatuuti loon itti kennanii handhuuraa kaayaniifi aanallaa itti kennanii waan cuflaa itti kennanii ilmi tolfatanam Oromoon ofiin nam hin gatu akkasiin ofiin qaban. Oromoon achiin nama hin dhiibu, namatti hin gamu, nama hin barbaadu, nama lafisa jiru cufayyuu yaaman. Seerii bulmaataa kan jedhanitti himan. Seerii bulaniin kan, seerii ilmaa kan, seerii kan jedhanitti itti himan. Yoo gochi dhibii wal dhibdu dhaqanitti Oromoo kanatti himatan. Oromoon kun nama walitti naqu, wal xaraarsa. Abbaa gadaatti erganii, lichootti erganii, nama wal dhabaa yaamanii, wal xaraarsanii. Gosu fitan dhiisi gosi dhibi yoo nami dhibiin alaa dhufee walitti gamu nami lafisaa walitti gamu gumitaa yaamanii wal xaraarsan seerii Oromoon guddatteen kana. Aaloon aaloo dhalti nageenni aaloo baasaa bakka nageen duuba aaloon hin baddechisa. Kanaaf qaroomoo qoramu rukkoo balleessaa aadaa waa buufatee jira. Akkas jechuun akka wal danda'an. Akka morki namii morki walii keessa hin seenne godhee kaala nam jedhee akka walii nyaatisaatti hin deemne. Karaa biraatiin maan jedhaa dubbii fi karaallee aduu arganuu irraa hafan jedha. Dubbii fi karaa yeroo kamiyyuu muummee baasuu hin dandeettu. Muummee baasuu dandeette yoo deemte giddumaatti haftaa aduu arganuu irraa hafanii jedha. Asuma deebee dhiigilkaan keessaa tokko tufanii tokko liqimsanii jedha. Obsi garsiisa jechuudha. Kun cuttinuu akka uummati kun sirni isaatiin aadaa isaatiin yoo walitti bu'iinsi tokko dhufu garm bitaan deemsisu gar mirga gar araaraa gar wal dhabbiin deemsisu gar araaraa gar nagaa deemsisu garsiisa jechuudha.
سرن قرانا هو كهردا قراتوتي هميا سانتسوجي تلسكوبين غياف الكان دوكناف يروكميو ورجيل اوردفاني برسن قالا بكم سي امه هنا كغيال يفا ادوكناف ورجر غوندندين يروم غلغلا يروم راس كدوما سينجر قفكا وجير غوندندو يرو دوكناتي في يرو غيال مياد هيس غلشي كبيو اكو مشا ميات انتفيدامي بكم سودا خنجوف غدا نمت عزيز قامن غدچو قفاني لاكو سان غدچو قفاني بكم سان غدچون وان غدا نمت عزيزات كوني يكا براموتي منليكان علق اسمي علق تايي فان في نموت انسان فكاتانين كم براي دايچو ما هدف برومس نما برومس قبين كم براي وجين كون دبا غدا سينا اورومو في اينوما اورومو بلي سوداف يكا وجتاميدا ما هدف اورومون انغو بيجوما انغو سياسه اكن غافن بيالاتي دوفي بيالاتي دوفي اس قمت ملي ابابياتي موتي كناف انغو غافچون قبو بيجسكينيا ادبتي تاو قبا اشركينيا تايجدني دبا سياساتي في ديناغريتكو كراوات وكنما ورابي سوما سياسه يروسناتي ملي امنكينيا دورما قبيت استور ملي غودانتو موتي hayon jiran hunda sena ummata dokko ragarat hundwane hundisane yusirit barresanyechune indenda interesti feda interesti matasani gaman amma war durani bitaturan am mie fatanyeran angon malfakata bitum malfakata khayelu mutasani mie fatane unyeranyeran isa kasisan abu marbal isa kasisan abu wan marbal nebi yodanda ane sena kawromo sena ka umata kibagana gadi gabane morali ke jabsane amale sibitu marbal ba bare famni abba bahrei wan tinno tok tikko tokoda hududu ba bare se je nama bayi etu irati warabata amma yonayu abba bahrei ani hanan barresu jara kana hamama kasamba yatan agarsisu da fiye oromoda sabikuni akabishaniti yani ni dangala ujeda sochi sasana gada jalat gurmayen ni lolu sanati isa akabishani namaraya ajed kan kenya do kudani tiramera jari kun garu dubartini naftu dirri nafu joleni nafu akamu chabuzinu tika u kanafi numotani jede dubata eesaa dhufan jettanii yoo nagaa fattaniidha laga biyya isaanii ce'anii nutti dhufaniidha laga isaa kana nutti nimne jamaa ce'an immoo kunoo qabbannaa ce'an immoo isa kam akka inni ta'e hin himu garuu kan inni kan keessaa nu mirkaneessu laga biyya isaanii ce'anii dhufan yeroo inni jedhu addanumata akka inni ta'e nutti ibsa laga biyya isaanii ce'anii dhufan yeroo jedhu maalinni lagichas argeera biyya isaaniis beekaa jechaadha kanaafi yeroo seenaadhaan ija seenaatiin ilaallu isan akka jedhe kana nummoo qajeeshine biyyi isaanii yoo asuma ture diidaayyuun dhufnee isa jedhu keessaa waraabbanna nummoo. Amma jaarraa 15ffaa jechuun amma jaarraa 16ffaatti amma bara 1543 fi 50tti falmii guddaatu naannoo kana ture ummata Oromoo. sabasa qoddachuudaf qabeenyasa samf humna ofi cimsani walballeessuudaf qabsoo godhamaa tureedha biyya kana keessatti dhugaan jiru kan walakkeessa jarraa 15ffaarraa jalqabee haga jalqaba jarraa 16ffaatti yeroon sun hoggantoota oromoo hoggantoota sirna gadaatiif baay'ee rakkisaa ture diina lamaan meeshaa ammayyaa hidhate kana akkamitti dura dhaabannaa biyya abbaa keenyaa akkamitti baraarraa sirna gadaa akkamitti eegnaa waan jedhutu ture. Dhiibbaa garmalee bara 1324 keessa yeroo amda tsiyoon warra gaaraa gurmeessee gadi dhufe sana jalumaa siqaa
of gurmesa jalumasika of gurmesa demani barat ibaku ashanif digdami lama kesati oromoni inchochoe so chinsa kunimmo baatu bakeda itibayate kilensa buddatu itidufe amma yeroka nagada sahari fatetu barat ibaku ashanif digdami lama ti innis vurra kolachuda fakasabati sochoe isaaniti ala dufettu kan isaani dobsuudafi oromonis ala dufe abbaabiyati moti biyu kun kan saati moti worrejedu barbaadu worra seera micciru bar seena micciru barbaadu tuwana kana kan odesmal ragan kan nutamu disu oromon abbaabiya abba lafa biya kanattu dalate biya kana jiraate kan jiraata jurmal esayyo ragan hunda kan mudisu abbaabiya kanati oromon asuma jiraati ammas asuma jira garadu asuma kanyo kan mudisu ragan jiru yikunu amlak kan jedamu motumma salomonawi history kan god namni bekaman sena motota salomon kan jedamu history god eto agawtirra fudate yikunu amlak atisa awi chaala jedam انت لا ازاي چالاتي ازاي چالان ون من اگاو كيسات ازايو كنمو ابا ورانا اولانا توري كنا بازاي جدم انت لا سات الرد التي يكونوا املاك اويرا كوني يراكو دا صدفا كيس برا دبكو دا لما في ترباتا ما كيس انغورا كان توري جيتشو لوك جاراكو دا شنافا دا اندورا ورمونا سنتوري كو دا جافا دا اندورا انتوري جراني ورراو ديسان رغا كانا بيكاني دبساني fallesani sena oromo barresamale oromo qubata durat qubsi sada oromo male oromo godantu muti oromo kesuma muti biisa kana oromo manjeran gara acci dufte galanti ma dufte jedan ammo oromo galanti ma duftu guyanu laftan arjiru enu laftan jira enu jira nu fitti laftan guyanu laftan jiru enu jira laftan me na mi jiru mbeta injiru njoro nami tuftiru na malanu dufumale oromo ngafi silla fa ufi ballo tanjirtu naminu laftar injuru takanta kenjuru mo sero romo sunimbula akasimbula oromo na mo laftitunin etiopia jechuni akhenna toromo gafa oromoni lafifinne tan duftu kaisini lafifinne tan khatamata na ware gafarsa irratti barbadatte yatu nami entu laftanjira oromo laftanjira yarra kudha jaffaadha ka'e malee asiin jiru jedhani inni kaan Madagaskar jedha inni kaan India jedha inni kaan keessuma ba'e immoo Faransaayi jedha kanaafi olii gadi tamsaasanii waan hin beenne kunamma kana warri kana jedhu hundinuummoo Oromoo miti seenaasaammoo abbaatu himata saba kana qorachuu saba kana baruu hammam akkanni qaama kuush ta'e baruu dadhabuutu jara kana wallaalchise namni oromoo kanarraa akkan baranne godhani namni oromoos akkan barre godhani kuni siyaasaa wajjin walitti hidhattee jirti wal arge amma oromoon biyya oromoo hundatti ergaa kaasan bakka bu'oonni biyya oromoo hundi asitti wal ga'ee maal taana jedhanii mari'atan marii dheeraa gara ji'a jahaa turan bakka kana haga wal eegan dhumarratti maalirra gahan sirna gadaa haaroomsan qorsi diinaa bokii bonjaa agooda fardaa jedhanii murteessan waraanni kun seera tumameef jira seera gadaa hundee seera gadaa hin jijjiirin safuu eeggatu diina dheetee hammaatte hammaate reebdeen hammaatiin jedha maal jechuun. Nama mo'atamee dheetu ajjeesuuf duukaan fiigin jechuudha. Bishaan yaa'u galaana yaa'u diina dhuguun dhoowwin jedha. Diinni nama. Haala kanaan mana hin gubin jedha. Namni mana seenee booji'amuu qaba. Diinni Oromoo lolaa oolee abbaa fedhe Oromoo 10 nama 10 20 ajjeese yoo waraana
أفريقيا دي بسيط عبت بوجو نجيفا بدو جدما نما بوجي ما جيسون سفود أورومو رات من اللي ويو من دينا سنسينا نما من سين بوجي أموكب حالا كنا كنا نواجد دوتمان حالا كنا نسوتشوسا هارم سيغادا مدولا ورتكو دامي كوني مو لما تاتي افني اكنجر ورمون غرماين هاران لفسا في ارداسا ربو كير تكديبو ابابو كوك اي تفير تكديبو لبسي غودانا تشيكاي مرتين اولانتو مارغات هيري مدتاي هيري مدد سيراتاي مرتين اولانتو تاتي جراكو دا جافا كيسا قبسو غودن بيسا بيلسومس دينا سا باسي نبي إتستس قبائتا إت أمن تاجر الرئي فراتيت المسلمات كان كريستيانات فراتيت كان الرئي وفي تموغاسي ولو مانجراتي أرومون وان وفي وانجرو قبا أرومون وان وفي كجدون بي أباسات لجين كلينسا سرنا قدا كإتيمبولو كأوفي توماتي أمانتا إسا أمانتا واقع توكيشا كإني تينقبل سفو إسا كان أورومو وان أوفي كجدون يومي يو أورومون دينا كجدون وان أوفي كنرتك نفكو ورن نفتانيا مو عاداتا ننفيرو ري عاداتا ننفيرو سيرخا ننفيرو سيرا ما الدنيا نتيمبول تخانا دوري ما جمرا أورومون انقبتي سير ديمقراسي ديمقراسي يودان ديمقراسي انقرغين جرتي سيرو رومو كان كيجر سيرو رومو كان اتوان فريت هيتين تات سير سكن سنين بولتا سير سكن انم سيران بولشيتا نيتي سيران بولشيتا ساو في قبض يو سيران بولشيتا ورن نفطنيا كون كبر بادو وانم تو بربادا بيتو بربادا غدان تولين رومون بيتمتو رومون بيتمتو باكي دادوفي يروسنا مركبه مالي فيدي يروسنا كلين سمالي تين دوفي كلين سبلالي اقبا مالين نوفي أدنى تاي إشي غجارة كودا جافاتي نوفي ووتي أتمت بل إناني لفكنا هندو ماك أبا تهجيرات كنما نجايبو يرو يرتو كيسات كوني وان دوران سبكنا أكا كوشتين بيكني في واللالو ما مبرسني رغاملي ragaan amma fakkeenya fi arkeoloojii dan ammo ba'a jira abdi guddaa tu jira gara fulduraatti waan isaan jedhan kana hundumaa deebii laataaf biyyu makeenya keessa jirranu eessa waliin hin geenye qe'u makeenyatti deebine jaarraa kudha jaaffaas kudha shanaffaas ofirraa ittisne maqaa lafaa jijjiiruuni gara ofiitti biyya kooti jedhanii fudhachuudhaaf biyya oromoo hin ta'a أدامات آني نازريت جيراني بشوفتور آني دبرزايت جيراني مالي قوام باي ايبيك تسينيسي كوني مو بيكامات آ سيناني دوسي واللالتو غلط كوني نما غمتشيزا دلوتر ورومو دفو كانسي غمتشيزا سباب سبلمي بيا كاناسي أباتي غالي اي غمدو كبا بيا أباتي غالي نغاد آوة جنجرا چودن دينيا جيراني يادو كبو مقام منابا يا ميدا غوسا ميدا غوبا تو سباتو مقاباس المساتي غوسا ساتي ماتي ساتي ارغتي حالا نانو سناتين جچو ملي غنداموتي مقاسي باسو نما ماراتي ملي مقا سي كيني جدي ستمو نما ماراتي ملي نمني فيان مقا كان فددو جچون نمني فيان كاننجو ماراتا ددبدو يوتاي ملي جچو اسمونا فتهچو قاماميتي نما كسيتي ale makam manaba abatu bafata obulisatu basa hadatu basa gosatu basa kana ne oromon male maka oromo jide kana huwa oromo woto ta oromo kam kase kam nisu walcha panam so gota dina chapsu yero lola taliani stau achin duras achin dubas أرمون بيخنا جارو لافي وانين انتبان ننجو سينا بيجتتي تنات الرد أرمون قهي أولانا تبتجر أكا سيناتي تيوفو لأنه مفكين لف لولا دوا إنو توقناتو
هرت جورجي سبب ملاك وسيد ينقديتي مسوا ما كيس ستستعي بيابا كأننا يمكن إثيوبيا ويررر تكسر تتعي جاهن أرومو يوم يولانا يا صدو يا صدو بيا بكي ويا يفهم بكو بدا نكالكا غيا نكالكا غيا نكالكا غيا نكالكا غيا هويتو نرغتو دوبايا بدو بري هويتو نرغتو دوبايا بدو بري بيا بكي ويا غبر مريم غاري غبر مريم غاري غبر مريم غاري غبر مريم غاري Denti bi karasi tu kanjala tani Ya karasu nuki ya bhagatani gotab jatani gotab jatani gotab jatani Oto taro ma kam kase kam nisu Oto taro ma kam kase kam nisu Pacha panam so gotani na japsu gotaranda japsu نام توكيو غاديك ابدي بولچو برباد سينا ساد اور واتا سينا كنين قمني چلقفت غوتا توكو مقاسا يوداني يون افانا معرفاتي اسموام غوتا سان فكينيا في ادوارتي غبايو كنجي دمجا في تاوراري غبايو يدما غبايوني مقاباسا amma dhiyeenyaatti yuun beekun turean gabayyaa'u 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 ba'unati basaffiyu gabayaa yaadwaalatti jedhu malee maqaa abbaasaan hin tuqani hin jiru jechaadha utuma jiruu hin jiru ammas immoo gabra maariyaam gaariiti maqaansaa garuu gabra maariyaami doolootti gadi yeroo walwal sana lolaa ture alamaayyoo goshuu kan jedhamu immoo jira isaa wajjin kan jiru isa kanaan gabra maariyaam jedhanii madhiisanii gaarii kan jedhu maqaan dubbifne walaloo isaanii irratti yichaali himna barlamadaan mashashuu nagarginna hinnaa alamaayyaa goshuu jedhu anabbaasaas maqaasaas hin himu balaayi zallaqee nama cimaadhaa balaayi zallaqee oromoo ta'uusaas kaneessaniiru garuu dhuma irratti akka inni itti du'e nan beekaa duun isaa. Fannisanii Haayile Sillaaseetu ajjeese kanaafi tarii utuu hanbiraa ta'ee du'arraa hanbisuu laataa kan jedhu immoo gaaffii sammuu koo keessa jirti kun maa inni gadi qabaadhuma gootummaa Oromooti jechaa kooti. Makiinaa birruu gongolaachisee. Abdiisaan abdiisuma leenca baranchi jibbaachise tole abala lako maal jedhe garaan asabba tokko. Biyya kana kan wal taqabsiise biyya gochuu kan danda'e Oromoodha. Ummaati kun akka wal qabatu kan kaabaa kan kibbaa kan mirgaa kan bitaa gidduu seenee ummata kana akka simintoo. Kan wal taqabeeyyi Oromoodha. Biyyi kun jiraachuun biyya kana kan Itoophiyaa yoo kan godhe guddaan Oromoodha. Lola keessattu qooda fudhatee gaafa nageenya jiru immoo nagaa keessatti qooda fudhatee biyya kana hundumayyuu caalaa kan wal taqabee kan ijaaraa jiru. Uniting factor jettiin faranjiin uniting factor naa Oromoodha. Hundeen biyya kana akka. Hiddaa fi dagaleetti ijaaree biyya kana ijaaree Oromoo fi Oromiyaan hin jiru taanaan biyyi kun eessa jiraa? Sabi kun utuu hin jiru ta'ee attamittiin biyya Itoophiyaa kana akkasitti akka dagaleetti walitti hidhee jiraachisuu danda'e? Maali Oromoon abbaa biyyaati malee nama diidaa dhufe miti? Kanaafi. Biyya abbaa koo jedha yeroo baay'ee biyya abbaa koo jedha biyya abbaa malee hin dhalattu jedha. Carangoo Lataanaan Aanoo Lataanaan kan nama qalaa turanii kan nama fixaa turanii isaanii
هرگا یوکاتی ساتیلا باس نجرم سینا ترواسانیت سینا انسون اکبه هم بربادن سینا انسون اکبه هوانیم بربادنیف جباتانی اما لسی تدبور کن مال ودا کن اما سینا دربه اما فی مال فیدا نتوبه کم اما کنون اکبسو کن گودم نس نو سینا که نس کن برفشون رجر نو إنا إنسان وده إنسان إنسان جراني في وانا دي سينا لقول وان تاي أمم يثي موتى سينا مكوني كنا تجرو أنو ليك سبتي نثاني وانو كون إيجا تاي دوري أكان ثاني وتشو لمن إيجا تاي سينا إنسان أبو إمبار رفمو سيدا إنسان أبتو إنساني موت كنا تاي مترجرو نتو مرتفع تام مرتفع نقولن iyaka kan ojjetam amma ogga shantama durat wari harka muraman turani jirbi sankes manguddota abboti sani ani gafa de jira harki sani kam murame banki harki sani murame jira ana bodi fanno kan kenne jira yechu jirenya abban saati jira te gaddati kan nattimi bowati kan nattimi yechu namniso san kawe harafi de tanita urobara dufanit jira kana mowatan male qabso ogga shan ala godame cabsani darbun dandani yuda argite inja alame ne oromo to jala tam inja alame ma jala me diplomasi ala ngodame oromo berati yaratu san diplomasi dan inja mane avropan qawe kenefi qawe sunu mu ala lata ka mun ko ruko tamu gode ergar ko tamu mo inji tafa inji fatame o gaabi ditti baiyate sibilu himbaka namni sibidati tibaiyate inume ormo ta miliona meka jaadu tudu me kala meona shaati tikkaati yirosan seena ogandu bisuta tumanol tusurrenko anin butu idira maqajir bin ballesu dullumni silam turtu duuti silam bubultu anin esu lamira maqabba kom ballesu dombir moti qaweeda dombir ko talamadde dina ko taggamadde yaddu anoppa fadde jettudan walunnachi saturan lambri ye ballo jere garin en kaba su ballo jere lambri ye faaya jere faaya wa badan in beene lambri ni ti har karakeete lambri ye ballo namu su walla lu ballo lambri ye faaya ado mal te far daraka akana ngirani lombo colonel ali ye cirri dur hisbin ka ali ye cirri didikko akasilmi dokattu akajinni yedan bakasin ufte warantun imbekan kanafu sena gudda da barsan isan lillahi gadi fure mandisu ganna gode balanama habadu wasagenya tigode bakarak amne dine kana walti bune abadu e abba jirate dine ufta de bisu kana keke do ne akama sini waya di fatani tattal fatani naga fatan kana miti bar biye gangalannet bas biye gangalanne gare wallahi kakat rabbiti muka bala mi echa bala muka babbal awa yokabu matso gore hida de gogdu na fake na ne jalan sesu ne muka akafana ta kun kan ka sin zaman dalang ne jiya dombri ki ya dera katiyiti bareda lafabu sebbaqate nami guddan areda jedani arrabsan lugnota arrabsan sararin jedan lafa sarin jedan binensa cullen lugaman bulte harkir bora sire amacha karun bulte harki wanqam ne bofa furra darba bulte urmo yodin ajesur bora kahata sarar garina nahe sare muchi anahe lugni kitte sar e oddo ke sananna e jedan warallo landai ne gize sanarrafsa am fakke naf dubarti noromo go ta jalatti sinje e jira dubarti nama lugna herumte yo kan nama lugna nyaachifte mal jedanin harki wan qamne bofa mata jalatti tola burafachu qofafje churafu mata wan qamne bona addanu diban tola harki dabe sansorte yo sirra muran tola yedani dubarti kanawante ef dubarti noromo goto tajalatti enitinu lugna
وبليتي دبي سالمي تو بربادو نجرو كانوا انت ايف لولا كيستي دبرتين غهي غدا قبل غوتو تفارسو حالم جاي تساني تلولا رتي هرماچو غورو باتو هرداتا رورو باتو دوواتا هيدا غافتي غندا كوكو ورتي غرا كوفو نترچا تك كچبي نندچا سي كجبي نتجارتي كدلا چبسين باي ككورمايدا يروساني تناناني داني ولتومي غتومي چبسي كي سابا كانا غيررسي كانني اوني ساغو تو غوتي هيماتو غوتوم مان اورومو كي ست ادادا ادا اورومو غوتي كبا جاغو غوردا قفا نمني ايبلو دبي سجدان سنيي نسا علمي سا حغا بترباتيت سالفتا دي موان سنرا يدو اي ساويا لولا غويا ديرت غوتي جغني قانيا دو اي دني بار مالف يودي دزري كيتو ودا المكيتو عرب سما جدي قوسو ارغدو اجچو نفكد يرو جنرال واقو في كولونيل علي يجري فاسوچو انكانا كا كولونيل ادم جلو كولونيل دبرون فا سوچو انكانا سرن نفطنيا حال حماتا غبغا المنما اورومون اك المنمات تصدر كان لا لمس اكو ايت تنفطنيو تاع دانكو دني ملكنيا ملكنيا نكم ولر غداتين ديبا اورومون ما ديبتوك ديبا لم ديبا سد شنتن اكو مو منساتي اكو ريكو دني جيتنني كان يوجي سن غافتن كوني نمني كفل ودي اورومو غافس غافتن كفلني فيتو دي سيافاني لكاني فيتو نمدي بو يسس يرو كان كيس ركوبين تي نبال هني نقولو هني متا غاد نمرو كان كمان نقولو ركوبين تي ركوبي ديك اومتي ركوبي غدو لا فتانا كرن ابد لا فتين تين ما ادري ابدا اسم غبره اسم توماني اسم فاني هكاسيتي لا فلفل فلتا فايل لا سنك بارا بعد فلتا وانت اجورن دوت بردان بوسنيسن هكا بردا بوس بوس اسوان نور قال بين نور قال لي اجور لي بقى نير قال لي هو ما نمت لو خلي كذب واقع يعني بوا قمد اسين محمد او جنيه kan du ujana jefne kadu mata ke nagar sifne kan into hata mulam yani mata ke na to chifne bilisuma ad dunyan isi hawitu san dan da mai isi tinge mutumma hale sallase wagga torba gutu hollachis muware ga makali kafalan isanis sirna naftanya حاجة إني لو يفتشون دندني تكوت ركوتاتورن أو رومبير جدا مكت إيتي جهنياتو غوتو تغافسي أكسي إيتي جرا غافس كنا ما شنبيت أنا ورانا دي بشن يلول تاجا مالو بون إثاني كيس جرتو إذا بيعند سكان جار أورومودا غرد دورا سكان جار رودان دو خنول تكا رودان دو أورومودا بيا كنا جالا تكا جار رودان دو ول غر غارون غاريدا ثورا سو أنا كنا خن جرا شون غاريدا مال أورومون يوم يو أوروم مذا توبيا وما ساكا دي بيكو غرا دراسين كادو نامون دومان كون سيرنا غدا غد ايم جيراني دوماني با ايتين غدا هاتا اومالي ادا غمدي جيرا مالي في سينان ساني ادا كاي حساموف اكانو لي اك چلن كو كنا كيساتو دي فكان سيدا ساني قباي جاراموف غمچو غدا انا ادا غم حكا بار واريك ووتو تا اورمو دا خميل رامورم ارانتن خايد ابته چور جيران ساملته يچو نمني دو هينغلو يا مالا يا رجلنا تفكاتا ما يري اسرا بچجير يوم كان اركي حالون جرتو حفته وبليين ثاني خنبتنيا نغو دفرا لا فخيني يچو يرون كوني اورومو دف يرو هاروم ساتي harom sabuddar ada sena duda oromotif arti oromotif enyuma oromotif kuni renaissance o kanim harom sab guddad jiddugalli kuni debi gudda kenna kara afanitin kara senatin kara arti oromotin kara hambale oromo egufi kunun suf dalota dabar surat kanavi harom sa oromotif kallati marano yu kananje decho maddi to alabu bakka
murtii dabarsee sirna gadaa haaromsee diina ofirraa faccise akka sabaatti jiraachuu keenya kan ardaatiif sababa ka ta'e jechuudha. Madditi walaabuu wanni kabajamtuuf kana malee akka isaan jedhan bishaan keessa ba'eeti miti Oromoodha. Warri seenaa barreessan kan akka Piroofeser Geetaachoo faayi Ameerikaanii taa'aniitu nama walitti naquudhaaf jedhanii asiif achi seenaa hin beekan isaan. Seenaa yoom baratani? Seenaan baranne akkan beekutti ijaarsi kun ofumaatii dhaloota dhufu akka inni walitti adeemne gochuu barbaadu malee dhalooti dhufu akka inni walitti adeeme akka kanaatti wajjiniin jiraatu seenaan calaqqisaa jira ammayyuu. Seenaan immoo gara fuulduraatti himmoo qabatamaadhaan malee seenaan hin du'u, seenaan hin dulloomu, seenaan hin badu, seenaan hin darbu. Namatu darba malee seenaan hin darbu. Hagi feetillee jibbi jaba duubii jaalalaa jedhan. Hamma feeti jaaladhu yara duubii jibbumaa jedha. Hagi feetillee jibbitu. Nam jaba tokko nam cima tokko dhumarratti maal taate inuu jaalatama namni sun ati jibbisullee ati jaalattullee yaraan silaa hin jaalatamu inuu jibbama jechuudha. Ag fedhan jibbanillee jaba duubii jaalala kaa'inne uummata Oromoo duubii jaalalu jibbanillee biin gadi bikkaamiin goroomoo jedhu barreessitootii kitaaba kanaa hundi isaanii yookaan baay'een isaanii kan barreeffi kitaaba kanaa gumaachan namummaan Oromoo hin ta'in. Ragaa ba'ee jirachuu waa'ee seenaa uummata Oromoo waa'ee beekumsa uummata Oromoo waa'ee dandeettii uummata Oromoo waa'ee guddina uummata Oromoo qorannaan addunyaa tanaan ragaa ba'ee jira. Warri uummata Oromoo xureessoo fi waan akkasii dubbatan waan isaanummaan uf faarsan malee qorannoon addunyaa isaan hin faarsine. Isaan ofiinaaf jajaniiti malee qorannoon addunyaaf hin jajine isaan hin jajine. Uummata Oromoo adoonnii na faarsan jedhinuu adoonnii waan isaa. Dubbatinu haqa jiru immoo ragaan akkas laf kaa'ee jira jechuudha. Ati maal goota hin mormatta ceeta addunyaan sii mormite jirti waan siin jedhan. Ammas akka waggaa 20 duraatti jiraachuu barbaadu sammuu saniin jiraachuu barbaadu ammas kun rakkina of tuulummaa jechuun kana zaranyaa yookaan immoo sanyummaa jechuun isa kana sammuu waggaa 40-40 jiraachuu jechuudha namichi ammas asii. Mata Oromoo arrabsu isu jaarsisuun rakkina guddaa qaba. Rakkina sammuutis rakkina eenyummaatis kan nama qabudha. Oromoon kan jechuu barbaadu biyya isaa keessatti abbaa biyyaa ta'ee karaa siyaasaal, karaa diinagdeel, karaa hawaasummaal qixxee ta'ee waan biyyi kun qabdu qixxeetti argachuu barbaada. Oromoon Itoophiyaa ta'uun barbaadu seenaan jirra uumanii waan akkasii odeessuu barbaadu malee Oromoon yoomiyyuu Itoophiyaadha gara duraas ammas Itoophiyaa ta'ee mirga isaa kabachiifatee jiraachuu danda'a. Oromoon duraanuu uummata guddaadha ammas uummata guddaadha gara duraas uummata guddaadha uummata nagaa barbaadu uummata aadaan isaa seenaan isaa. Afaan isaa akka kabajamu barbaadu. Kun taanaan Oromoon dhuguma dubbachuudhaa fi Afrikaa keessa dhiisee addunyaatti nagaa fiduudhaa fi uummata waan baay'ee taphachuu danda'u kan jedhu kan arguu dandeenya. Gameer biyyattiitiin carraa nagama argame giddugalii aadaa bakka adda addaa ijaarame giddugalii seenaa bakka adda addaa ijaarame yommuu giddugala aadaa sun giddugala seenaa sun qorattootii ittiin gumaachin. Manii fayyaan achi dhaabatuun dhaqu kan ta'eetiin danda'ee hafe jechuudha. Kanan beektota irraa waan guddaatti eegama. Ijoollee nama gurguddattu afaan Oromootiin barachaa jirti. Afaan Oromootiin itti siqxee jaarsolii gaafachuun kuni waan kanaan dura nuyi hin arginidha. Achuma iddoo jiran sanatti waan baay'ee barreessanii kaawwachuu ol kaawwachuu hin danda'u waan baay'ee barraa'ee manca'e immoo sirreessuu hin danda'u jedhee yaadame. Warri har'a jiru ammoo misooma irratti ta'uu qaba gootummaan isaa. Amma diinni nuti dhaloonni har'aa kun qabu hiyyummaadha. Har'a hiyyummaa irratti duulee
بيتنا إيجاري بيمسومتو قبتو تلو تلفوف دبر سوق أبا جنة أبا هر اللين الموت دبر فتية داني أما نرفتو جيرامي لين كدو دعي كمدا ومداهي كوريقمي وريقمي كافي نرى هفولو أرد أبسون صدركا كنقهي صدركا سيناكي نقمتون هاسوفن صدركا مسوم الرتي ببانو قباوان جروف دلوتي أرد أجروكوني برنوت الرتي بيا كينيا كان ساينسي نجارو الرتي بيا كان جريس الرتي وبرفي الرتي مكات راوا بيا كينيا كان هيوم ما في بيلا في قددوني من كان دلوت وفتي دبر سو وسنتين بيا مسومتو كوفتو قبتو دلوت وفتي دبر سو قبوان جدو دامنف كسمه انا في انا فت من البات دوني دبرون ملا امانه جنان ريوان درا امانه جنان دلو تم جرو امانه امانه هند بكين